Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha jirtu? Youtuberri kun Yaasuu Tube jaa. Diraamaa tokko isiniif qabannee dhufnee jirra. Like, subscribe, share nuuf godhuun nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Galatoomaa. Asirraa suuti ilaalii haa turan waan ture amma agammas waan akka godhu si taate malee nama tokko sun asiin akka godhu akka argaa qaxxee kana bara lama asiin laala laga gadi makiinaa fayyadamu makiinaa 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 dura wanni as keessa jiru makiinaa tasgaraati makiinaa kana dheessiseetuma asiin laga kana gaditti jilbaatti taate ol jettee jirtu ni qabamu fakkaatti sababa keessatti nama irraa deebiin jaala akkana kutu jechuudha kanaaf alaa kun siin jenna kanaaf Kaduraanii kutuu jiran yaari kana fayyadamu maaliif jedhe laa yaa fi jawwaala ammaa kana amma akka saaraan beek rakkoo dhufa qabeetu zamma kan jiraan jira yaani fa osoo kan ta'an kan itti deebise jeeb nagaan si hageessu. Amma tun suutumaa mire. Kana dabarraan qaxxii tana kuttee dheeynan laal ni gartaa makiinaa gurguree jenne makiinaan taas karaati. Kana dheeyseetuma meeqa jiru. Kana dheeyseetuma kaala akka asin gaseenteetuma asin akkana kuttaa kana achi suudii alaa tuun seenta suudii jechuudha. Akkana kuttee alaa tuun seenta kanaafuu gajjit gijee achi keessa immoo gajjitti jirta an gajjiitiin jira beekamma. Kanaafuu deema maal kana keessatti taasifnaan seenta suudii qaxxii tana dabarraan beeku biqiltuun algaa illaa kan jettan manni namaa kun jiru jirtu biqiltuun algaa tana humnaan biqiltuu tokko gajjitti laaf haphiisan. Seenee alaa tuun seenta jechuudha suudii. Amis seentee jirtu kana dabarraan daqiiqaa 10 hin deemtu. Akka jedhee masalama. Waan dargannee jira waan dargannee jira. Oo miskiin akkana dura dhufaate maal irraa dargannaa? Oo gattaatiin haasawaa si jaara. Miskiin akkana har'aa dargachuu waan maal irraa dargannoo? Awwee yaa rabbi kabiraa fi jammaas yaa kaali. Yaa rabbi kabiraa fi yaa kaali. Yaa rabbi gaa. Oh my God lolli argaa wallahi. Yaa salaam yaa faata bika malee kana maal 500 irraa cabsaate. Yaa rabbi yaa rabbi kabiraa fi yaa kaali gadi. Yaa hoo. Wayaa jaan numa taate yaa kabiraa rabbi yaa fi yaa kaali gadi kabiraa fi diga. Halkanii guyyaa salaatii kana illee ni kafaladha wallahi salaatee yaa rabbi kabiraa fi jetti. Yaa rabbi. Awa yaa rabbi guddoo kana mani galaa hojii. Jeeti qaba warra deemee yaa laata. Maali suudii asin deema jaani? Bar karaa haara fi goollee dabiranii karaa haara fi jira. Goollee. Qabi ilmi haadha sale kan akkasitti taphatu kun kan qabdu. Mucaa saayiba kiyyaa ka dallaalaa tokko. Dallaalaati. Anu warra rukkaama gaggeessuuti akkamitti kana dhamaa hayyana deemtaati. Otoo magaalaa sanaati maal taati? Dhugaan sun sanaadha algaarii jeen na fidee bargaa. Algaarii. Asiin akkanatti deemanii algaar seenan algaarii magaalaan tun algaariiti akkanatti irraa maqanii seenan naan jee asiin na fidee. Magaalaan magaalaa sanaati adeeroo. Si soomanii. Ammatu magaalaan tun dhugumaan sanaadha. Magaalaan sanaadha. Awoo sanaan natti fakkaata Magaalaa saayiba sanaati kiyya magaalaa natti fidee. sanaati xarafa garuu xarafa baadiyyaa keessaati. Ayyee. Magaalaa holqaa miti jechuudha xarafa baadiyyaa keessaati. Suutii olli jaamaan jiru asiin akka deemuun. Asiin suutiin jee algaarii jee asiin na fidee maallaqa kuma Asirraa saadaa deemte. Asirraa saadaa deemte saadaa irraa amma algaar baantu sanuu saadaa irraa mushaara biraas keessa. Awoo suutiin naan jettu bakka na waraare awoo mara 2000 2000 narraa fudhatee jawaala kiyya hunda aayifooniin biyya irraa bitee narraa fudhatee. Atu horii keessa kan itee. Bara waan akka naan hin dubne waan hin qabu hunda waan amma shilinkii takka qabu waan hin qabu nyaadde. Mee manni eesseera manni. Muti hoo deebii ol algaarii jee Eenyu maqaa isaa gaafattee? Maqaa isaan beeku hooni. Akkas kun rakkoon teessan tana gaa. Oromoon bakka yaadu hunda numa nyaatamti haaluma kanaa deemaa jira. Walumarraa nyaannee wal nyaanna. Homaa miti taa'i suudii asii garaa dalagattee amma garaa deemuu ta'e isaanii taa'i. Ganaa mooree hangam takka inni dalagadare?